Nagaaf rahmata kee itti dhangalaasi. Muhammadu keenya ergamaa jineefinsi ahleef saba isaanii hundattuu nu buusi. Dhuftan. Baga nagaan nu eegdan, maashaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hundi keessanuu. Waalaikum salaam. Ali lakkoofsa 11 barreessaa. Ibra Ali. Jirra Getaa Oqal. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nagaama Masrii. Alhamdulillah, hundi keessanuu alhamdulillah ilmi gizee takka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi waan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. waan ajaa'ibaatii ani haati tanaa fi mucaan kun wal argiti jedhee mataa kiyya keessa hawwii malee akkaataan turre amma wal biratti isin arguun baay'ee baay'ee gammannee, haadha teena tana qalbiin cabdee imimmaan booyanii halkanii guyyaa akkasii walitti dhaabanii rafuu dadhabanii ta'anii hadha Rabbi isaan gammachiise. Rabbi isaan gammachiise kana dura galanni Rabbi haa ga'u. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf bayiitii mucaa kanaa jabeenna hawaasa Oromoo qofa osoo hin taane yookiin ammoo fiigitii namni tokko lama sadi afur 10 fiige osoo hin taane wanni inni mul'isu haati tuni Rabbi biraa waa qabdi. Wanni isin beekuu qabdu manguddittiin laaftuun tuni akkaawuntii wahii waan isiin hin beeyne dalagattee Rabbi biraa waa qabdi. Jazaa isiin Rabbi biraa qabdu Rabbi hawaasa Oromoo bal'aa kanaan deebiseef. Wanni haadhateen naa dhaabnu halkanii guyyaa umrii haftee Rabbi sii kaa'e kana keessatti ibaadaa ta'e irratti galata Rabbii ganama wayita hirribaa kaatu, galgala wayita siree keetitti deemtu, galata Rabbii kan keetiin dalagatin hin dagatin. Rabbiin tola guddaa sitti oole. Wallaahi waan nama galatoonfatturra Rabbii tokkocha ummata kana karaa sii godhe, ummata kana lafa sii godhe, ummata kana kara maraa sii laaffise. Mee laal, hawaasni bal'aan kuni gumaa kana ka'u baasee amma obboleessi keenya Firoon jedhan kuni makiinaallee itti godheet, ammallee telefoonallee obboleessi keenyaa biteet, ammallee waan biraallee soo gaafanne ni godha. Aboo Rabbi sin haa kabaju, sin haa guddisu. Maalirraa godhe nama kana? Namni tokko akkanumaan ka'ee waa hin kennu. Namni tokko akkanumaan ka'ee waa hin kennu. Kennaa inni kennu san keessatti yoo Rabbiin muwaafaqaa isaa kenne malee. Tawfiiqa Rabbitu kenneef. Ummata as taa'u kana mara keessaa Rabbiin isa tawfiiqa kenneefi Rabbi tawfiiqa saniin isaa kenne. Rabbi waan inni kenne kana Rabbi isarraa haa jaalatu. Rabbi yaada Rabbi bakka hin niyyanneen, bakka inni hin niyyannee rizqii isaa Rabbi haa bal'isu. Ameen. Waan hunda Rabbi isarraa badetti haa deebisu. Ameen. Ka waanyu osoo waanyu ka horu hora jette. Rabbiin hormaata isaa bakka inni buleen Rabbi namni haa wallaalu Rabbi malee. Rabbiin fayyaa guutuu lafa isaa keessa, fayyaa guutuu iddoo ijoollee isaa keessa, ilmaan isaa keessa Rabbi fayyaa haa kaayu. Ameen. Ameen. Mucaa kana galchine, mucaa kana qubsiifne, mucaa kana alhamdulillahi baajaajii argate. Mucaan kun yoo hin fuudhin qalbii takkaan haadhallee kaddamee, qalbii takkaan haadhallee kaddamee, abbaallee kaddamee akka taa'u. Sheekha waan ajaa'ibaatiin dhuftan. Yoo seenaa dalayna jettan mucaa kana badhetti saree nyaachisina. Waan inni dalagu ammaa irraa duguydi. Tamanatti sabattee isallee sabachiiftee haadha tanallee ol qabdee gadi qabdu. Intala ma'naa qabdu. Intala hikmaa qabdu. Intala duubni isii bareeda. Intala durri isii bareeda. Intala nullee kabajaa nutti gootu. Intala ifaajee Oromoo tanallee bakkaan geettu. Mucaan kun ka'ee bahee kararratti akka hin banne amma godhaa biraa deemaa isiniin jechuu barbaade. Tanumaaf seenuuf harka ol baase. Rabbii warra waan kana keessatti sa'yii godhe mara Rabbi isinirraa haa jaalatu. Ameen. Warra taasfaa kutuu dhabeetiniin halkanii guyyaa fiige urjiin jalqabee haga nama irraa macarrashaa as jala taa'ee komantii barreessee maqaa namaa galmeessitutti Rabbi darajaa keessan ol isin haa fuudhu. Ameen. Namni nafsee takka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni nafsee takka jiraachise jedhan akka nama duniyaa guutuu nafsee guutuu jira, fakka annamaa ahya naasa jamii'a jedhan. Akka waan nama hunda jiraachiseetitti lakkaa'amaa jedhan. Rabbiin biratti nafseen takka baduu irra Ka'baan nu hajjinu, hajjiif dhaynee irra marru, ta ibaadaa itti goonu suni diigamuttu Rabbi biratti laaftuudha jedhan, nafseen nama tokkoo baduu irra. Oromoo wallaahi billaahi boonaa, waan ajaa'ibaa dalaydan. Waan takkaa Oromoon seenaa hin dalagin, biyya ambaa keessatti hin dalagin dalaydanii, Rabbi seenaa keessan haa dubbatu. Rabbi seenaa keessan ol haa fuudhu. Yaa abbootii gadaa, du'aayii qarallee isinii goone, ammallee isinii godhamte, ammallee Rabbi kalaama keessan ol isin haa fuudhu. Rabbiin ammallee maqaama keessan Rabbi ol isin haa fuudhu. Mubaarakiin, Oroon, eenyuun isin jedhare maqaa dha'uu hin danda'u. Namoota as keessatti maa guyyaa takka hin taane, maa daqiiqaa takka hin taane, waa buufatan, waa dalagan, taa'anii nama itti as waaman, warri share gootan, warri tap tapii gootan, darajaa keessan Rabbi ol isin haa fuudhu. Yaadaan muraa tana Ustaaz Hamza isinitti kenninee jirra. Gurbaa kana edanuma itti fuudhaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum salaam salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwa sheekni waan ajaa'ibaa nurra kaaye wallahi. Subhaanallah. الأم jeen, haadha tana gartanii jeen, ee je'aniin. لله أرحم بكم من هذه الأم لابنتها أو لابنها jeen. Rabbiitu isin gartee haadha tana caalaa rahmata isiniif godhaa, hanga haati rahmata isiniif gootu caalaa Rabbiitu isin jaallatee rahmata isiniif godha. Har'a obboleessi keenya Ibsaan waan haati isaa isa jaallatteef osoo hin ta'in, waan Rabbiin du'arraa isa hambisuu fedheefi Rabbi du'arraa isa hambise. Osoo du'a sanirraa Rabbiin hambisuun barbaadini, wan hunda naafi ati goonee du'arraa isa hambisuu hin dandeenyu. Galanni ka Allahaati ka du'arraa hambise. Eegasii galanni kan ummata Oromooti kan Ibsaa bira dhaabbate. Eegasii galanni kan manguddoo teenya, abbootii teenya tan gadaati. Warra gartee waan kana jala nuu deemee ilaa hanga manaatti nuu fide. Silaa dandeeyarraan waan ajaa'ibaatiin manguddoo tana isaaniif badhaasa ture. Haa taatu, Rabbi isaan haa badhaasu jannata. Ammallee galanni obboleessa keenya Ahmad Xahaa agartee galgala osoo hin je'in, guyyaadha osoo hin je'in, osoo gartee kaardiin ittiin naqaminiif as dhufee live haadha tana nuu fidee ilaa as nuu teessisu jiru, telefoona isaa chaarjii itti kaayu malee ka akkas hin taane jechuu. Arraan tana immoo uummata Oromoo wanni niin gaafachuu fedhu, obboleessa kiyya Ahmad Xahaadha. Badhaasa tokko ka beellama seenneefii jira. Badhaasni san telefoona iPhone 14 insha Allah. Akka isin nan qaanyeessine, yaa ummata jaalatamaa, yaa ummata filatamaa, yaa ummata kabajamaa. Silaa isin gaafannee isinirraan dhabnu, mee gammachuu teessan ibsachuuf jecha namni Ahmad Xahaatiif telefoona kana naa bitu eenyu jeetiin takkaffaa isin gaafadha. Lammaffaa wanni jechuu fedhu, mee share godhaa, wal biraan gahaa. Viidiyoon tun nama hedduu bira haa geessu. Copy linkii 10,000, 100,000 ol godha. Likeii teessanis itti oofaan dhaabina. Arrarra immoo maallaqa guuraan jirru. Gammachuu ibsachaa jirra. Isinis gammachuu mana kana giftiidhaan dhukkeetti garagalchuu qabda mana Mubaarak. Giftiidhaan dhukkeetti garagalchuu qabdan abbaayye. Hayya. Mubaarak kun nuu jecha mana kana banee kasilaa game taphatee waa hedduu godhachuu danda'u. As taa'u jira. Mubaarak kana haga dandeessan giftiidhaan irra roobsaa obboleeyyan. Waan qabdan itti ol darbaa. Ammoo Ahmad Xahaa akkanaa gammachiiftan, maqaa kabajaa teessanii, maqaa gootummaa keessanii, maqaa ummata walii gale tahuu keessaniitiin isin gaafadha. Maqaa ummata waan je'e bakkaan gahu keessaniitiin isin gaafadha. Maqaa Aliyyi Saabitiin, maqaa Mubaarakiin, maqaa Hamzaa Shee Jaabiriin, maqaa Firoomsaatiin, maqaa obboleeyyan kiyya qeerroo Sheeshee, obboleessa keenya Ibraa Bariisoo eeka waan tana nu wajjiin dhaabbatee nu wajjiin hojjete galata qaba, accountii isaa nuu kannee asirratti waan ajaa'ibaa nu hojjete. Maallaqnilleen kabajaadhaan nu bira gahe Ibraa biraa. Ibsaa Sumaaleelaand. Ibsaa Sumaaleelaand. Ibsaa Sumaaleelaandiif imbaasii Sumaaleen ilaalaa. Allahu akbar! Ibsaa gartee itti gaafatamaa baqattoota Oromoodhaa ka Somaalilaandi keessa jiru, Ibsaa obboleessa keenya ka waan kanarratti hojjetee cimee dalagee, innilleen galata guddaa qaba. Innilleen gartee kabajaa isin biraa qaba. Akkasumatti imbaasii teenya tan Itiyoophiyaa tan gartee Somaalilaand keessa jirtu tan manguddoo teenya waraanaan nu kabajje, ila hanga gartee isaan biyya san keessaa bahanitti kabajaadhaan duuba nuu dhaabbattee nuu goote haa galatoomani. Haa ulfaatani. Dhugaa Rabbii hojii boonsaa daleeydan imbaasii teenyaan. Silaarra isin jiraachuu baattanii maallaqni kunuu harkaa fuudhamee ari'amuu danda'an. Ummanni gadheedha, waan fedhan dalagan waan taateef jecha. Imbaasiin teenyaas mataa irratti kabajaa salaamtaa isinii dhaabna, nuu galatoomaa isiniin jenna. Namni naman galatoonfanne Rabbiilleen galatoonfatu jaani. Eegas immoo isinitti hin dheeressu, mee share share fi tap tap godhaa. Giiftii mana kana dhukkee irraa kaasaa, Mubaarak giiftiin dhukkee irraa kaasaa. Akkasumatti namni obboleessa kiyya Ahmad Xahaa iPhone ati gaafatte san nuus sirraa bita jettan narraa bita. Yoo isin narraa hin binne an bituuf hindi. Lamaan seene guutuuf hin deema. Na amantanuu na amanuu baattanuu qaba wanta na keessatti. Lakkii nuti sirraa bitaa hoo jettanis narraa bitaa. Yoo ammoo lakki sumarra dhiifna, atummaan nuu du'i jettanis isiniifin du'an. Obboleessa keessan duraanuu lubbuun tiyya teessani isiniifin if kanne isiniifin hojjechuu as taa'e tanaan isinin ja'a. Itti fufaa, yaada nama tokko tokkoon namaa kannineetiti inshaa Allah isaanillee gartee gana karaa baadiyyaa galuu deemanii isaanis gaggeessina yaada. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Urjii fi Ummaa teenya, baga Rabbi si gammachiise, baga Rabbi si gammachiise, baga Rabbi si gammachiise. Dursee baga Rabbiin si gammachiise, baga ilma kee wal bira jiraattan, baga wal bira teessan. Obboleessa keenya, baga lubbuun si baate, baga abbootiin gadaa keenya isin hundinuu baga nuu jiraattan, baga nuu jiraattan. Har'a wal bira geessanii, har'a wal bira geessanii. Ibsaa, abbootii gadaa, ijoollee teenya hunda, Mubaarak deebii keessaafuu hundee waan kanaa, hundee waan kanaa jira, hundee waan kanaa miciyyoo Urjii jaaniin takka. Urjii akkas. Taboochee kophaa isii ceetee akka malee hirriiba nu dhoorkite. Anaaf isiin hanga takka akkana cinqiteef hangam takka sana jala dhaabbatteen beeka. Ilmaan Oromoo hunda akkasii jala dhaabbachaa turte. Viidiyoodhaan as baatee hogguu takka wal barattanii yoo Rabbi jee ol baasaa. Haa galatoomtu, isiinis baga nuu jiraatte. Urjiin teenya hawaasaa wajji wal barsiisaa. Mucaa kana lubbuu ba'uu keessatti lambawwaan qooda tokkoffaa namni fudhate isiidha jechuudha. Qooda walii walii beekaa deemuudhaan wayyaadha. Nuti hundinuu immoo hanga dandeenye dandeettii teenya tattaafanne. Ustaazni keenyas nu haa galatoomu. Leenci keenya Mubaarak haa galatoomu. Sila akka malee nu gootanii akka duraan ballamanne kanaa miti, waliin ballamanneeti gabbaafnee Oromoo hunda yaammannee xarbuusha akkanatti suufnee Mubaarak illee achirra keenya akkas goona waliin jennee turre. Osoo nutti hin himini nu duraa nu duubaa gabbaaftanii. Obboleeyyan ilmaan Oromoo, obboleessi keessa Mubaarak galatoonfadhaa. Ilillirraa hanga leencatti waan qabdaniin bira dhaabbadhaa. Obboleessi keessanii nu jajjabeessaa, nuuf jiraadhaa. Alii keenyaatis baga gammadde. Ibraa, baga gammaddan. Waan goone keessaa wal beene nuuf beeka. Baga gammaddan. Nuti mucaa kana qofa lubbuu baafachuu fi ummaa teenya tana qofa gammachiifachuu fi nuuf jiraadhaa. Galatooma, ulfaadhaa, baga jiraattan. Oromootiyya, irra babaasaa, irra babaasaa obboleessa keessan irra. Galatooma, ulfaadhaa. Abshir, abbootiin gadaatis nuu jiraadhaa, baga nuu jiraattan. Akkas. Namaaf hiree kannaa jaluma kanaan isinii ta'a. Tole. Ayyee. Mee fira yoo si mijjaawe yaa ol baas. Ibraan faa yoo jiraate nu ol baas. Firoo keenya yoo jiraate viidiyoo banii dubbadhu, mee carraa sii kennina. Siree marra hin jira, kanaaf viidiyoo maal jechuu barbaade amma egaa waatu sammuu keessatti illee na naanna'aa ture, waan hin gaafadhuun qaba yoo naa eeyyamtan jechaadha. Amma magaalaa eessa jiraatu isaan? Firoo isaanii baadiyyaa jiraatu. Baga dhufteeyyuu, baga jiraatte, ammas nu jiraadhu. Otoo ati hin dubbatiniin dura waa tokkittiin dubbachuu barbaada. Ustaaza keenya. Waan gochuu barbaade jira kanaaf. Jarri kun baadiyyaa jiraatu, galaa jiru, hin galu waan ta'eef baadiyyaa jiraatu. Firoo, fixadhu gaati. Okay. Baadiyyaa jiraatu. Amma baadiyyaa inni amma yeroo natti himtu homaallee hin qabanii. Harka duwwaa jiru. Mucaatoo hojjetee jiraachisa. Mucaatoo hojjetee gargaara. Maaliin hojjetee gargaara? Ammani kasin godha. Naannoo sana, naannoo isaaniitti baajaajiin hin hojjeta. Baajaajni dalaydii isin Firoo biratti ibsa. Eeni dalaydi soqaa raaree soqaa keessatti dalaydi taakka istaadiyeemaa jiraachi keessatti dalaydi bakki isaan jiraatan Harargee Bahaa aanaa Dadar zoonii soqaati magaalaa soqaatiin ollaadha jiraatanii qotatanii jiraatanii baajaajii harkatan dalaguun ni danda'a jechuun mucaan abbaa gadaati hakkana isin ta'u soqaan raaree bareedduudha qaba taakka dirree dhawaadha. Okay, akkas taanaani akka inni maatii hojjete eegan lubbuun bahee gurbaan dargaggeessa Oromoo, qeerroo Oromoo hojjetee jiraachuu mala ani baajaajii nan bitaa fi biteeni maatiis gaa gargaaru ofiisaa gargaaru akka inni hin baqanne biyyaa jechaadha. Baajaajii fi bitaa. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ooluma rabbi haa qabu wallahi dhaadhi. Waan isin jiruun qabu firoo kiyya wallahi. Yaa kanaaf akka inni Wallahi ustaaza baqatee keenya. ela Kadhachuu bakkee makiinaa uummata. Makiinaa miicee biyya namaatti lubbuun nu jalaa fudhatanii turanii gurbaan kana fakkaatu qeerroon kana fakkaatu lubbuun achitti baddee oolte rabbi woomaaf hambise haadhasaaf hambise ergammoo lubbuutiin dhufee ammallee akka inni biyyaa bahee rakkatee lammaffaa immoo akka akkas jalaan buune baajaajii sitti bitaa ati baajaajii ani maallaqa nan si ergaa baajaajii barbaadde bitadhu gatii ishee si gaafadhaati natti himaa ani maallaqa nan sinii ergaa Rakkoo qabu. Sikkan hima. Baajaajii sana immoo bittanii akkasuma itti maatii kee gargaartaa siin jedha. Ibsaa mi maqaan? Ibsa. Ibsaadha. Abbaa gadaa. Abbaa gadaa kottaa mee ol ba'aa dubbadhaa mee. Abbaa gadaa mucaan kun yerootti murtaa'u du'atitti murtaa'e silaa sabti ajjeefama. Duuti kun galanni kan rabbiiti ittaanii kan uummata Oromooti. Duuti kun yeroo irraa ka'ee ka'u akka biyya kana keessa daqiiqaa tokkoof hin dhaabanne godhame lammata jechuudha. Haraama ta'e Somaalilaand keessa jiraachuu mucaan kun. Mucaan kun immoo Somaalilaand keessa taa'ee dalagachuu barbaada ammas haadha kana gargaara. Wanni qalbii na cabse gaafa akkaawuntii haati dhattee banattu abbaan abbaadhaa wajjin ergee dhaqanii banatanu akkaawuntiin sun dalaguuf dhiisuu isaa ilaaluu jedheen qarshii 5,000 irra galchee fi kan keessaniin jedheen mucaanan gargaara baafadhaati shaayee buna ittiin dhugaa mucaa keessanii du'aa eegadhaa jennaan. Tole jedhanii kaanii nan gaafadhe. Yeroon boramtamuu arge gaafadhu lakki hin fuune jedhu. Nan gaafadhe hin fuune jedhu. Nan gaafadhe hin fuune jedhu. Maaliif maallaqicha hin fuune anasiin erge jenna. La itti dabalamee mucaa koo naaf baasuufani jettee diddi haati kuni ofii isiitii agabuu oola. Kan haadhaan dubbatamu. Kanaafuu rabbi isaan gargaare. Amma immoo kunoo sila wallaahi niyyaan kiyya uummata Oromoo maallaqa haga ta'e naa kenna yoo natti gammaddan jechuu ban ture. Yeroo uummanni naa kenne dabarsee mucaadhaa dabarsuudha jechuudha. Firoo rabbi bakka rakkinaa keetii hunda rabbi siif cufu ati iyyuu ofiin akkuma abbaa gadaa qophii galeessa Ahmad Xahaatti ergamee bakka isin hin jirretti mana keessanitti qophaa'e guutuusaa namni danda'e Mubaarak osoo hin taane anatu itti mate garuu kan isin erge immoo kunoo firoo jedhama qophii sana fakkaatuun kan isin simate firoo jedhama isa kana la wal baraanii eebbisaa jechuudha. Alhamdulillah. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Firoo keenya rabbi fira sii haa ta'u. Amiin amiin. Akkasi firri dhiyoodhaa kan nama milkeessuu danda'u rabbumaa qabeenya ka rabbiiti. Duuba mucaa kana duutitti murtooyte eegaa Oromoon gumaani kafalti jaamee itti himame booda nuti asii kaanee hoggaa dhaynu lammii teenya hundaan reebamee diramee cafaqamaa manaa gabbahanii kuduraa bitachuu hin danda'anii kakuulii godhee boolla namaa qotuus ni dadhabee lammii san hunda bilisoomsinee dhufnee deebisee mucaan itti murtooyte kun guyyaa dura $13 kafalleef booda maatiin isaanii abbaa isaaniitiin wal mari'annee du'a nurraa irraa kaasanii mucaa kanatti yakka umrii amata 4 muranii kanaas abbaa waliin mari'annee. Kiyyanarraa du'ee keeysanaa isinii jiraatu jechuudhaan magantaatti seennee, duraanis gaafa haa du'u jaansan nuti manguddoon, namni guddaan, namni leecalloo qabu hin lallabne, dubartii fi ijoolleedha. Kanaa jecha jechuudhaan nu tasgabbaa'anii keeysanaa isinii bahu isin duraan turu jechuudhaan magantaatti deddeebinee asitti mana murtii waliigalaatti iyyannaa ol dabarsinee Dr. Mahammad Aliyyiitirraan rakkoo hedduun akka nu furamtu goonee, yakka san hundaa'uu eeganurraa gad xiqqeeffamee wanna ta'e booda mucaa kana akka fudhattanii asirraa narraa baafattan. Mucaan kun duuba fira kiyyaan qabaa, ijoollee dardaraa jira, lammiisaa jira, hangumaa fudhadhe, dhiiga mucaa kiyyaa isinii godhe, gara kiyyaan anin tuqu. Mucaa kana barbaraas ni ture, bura'oos ni ture. Biyya tanarraa narraa yoo baaftan malee gumumaan fudhadhe kanaa'u namni istii godhu na harkaa dhiiga deebisuu danda'a, narraa fudhadhaa jechuudhaan mana murtiitti magantaa teenya nuu fudhatanii, mucaa fudhannee imbaasiin Soomaleelaandii akkasuman nu gaggeesse. Kalees nagayaan gallee, har'aan tanaa soggaa edaa awwadaay mana abbaa heeraa Ahmad Musa Abdullahi bullee, achirraa kaanee hoggaa dhufnu aanaan Dadaris magaalaa Qobbootii fi akkasuma hagaa mana kiyyaa jidduu geejjiba nu hayyamuudhaan tola bareedaa nu oolanii jiranii. Geejjiba ifii qabaachuu baannus aanaan keenya karaan kun fokkotaadha, karaa dhagaa karachaatii kabajaadhaan waan mana keenyaan nu gahaniif haa galatoomanii. Akkasitti tola oolaan keenya guyyaa kana bareechee qalamee diggisamee wanni barbaachisu hundinuu qophaawee, nyaanninis dhangaanis akka lammiin feetutti mooraan Irratti bilbilame natti fakkaata. Ahmad Tahaa cufiiti bicha irratti mute irraa kaasi. Aliyyi kiyya, urjii haga isaan deebi'anitti as bahiiti viidiyoodhaan mataa wal bara tokko Aliyyi si deebisuu nama galchee. Okay. Isin warra dhaabbatan deebitanii Anillee bahuu hin danda'a irraa fixe. Dhaammaddeetiin. Ayyee, firoo galatoomi, sinqunnamaa baajaajis waan jiru gaafanne, sinqunnamaa akkaawuntiidhuma haadhaaf abbaatu jira, achirratti galchitee beennaan baafatee mucaan baajaajii bitatee biyya ormaa dhaquunis dhaabatee haga Rabbi isaa kenne achumatti dalagatee achumatti haadha isaa gargaaree jiraata. Rabbi isaa gargaaru jiraata. Gatima baajaajii natti erginaan ani nan ergaa fi kabraa Sheek Hamzaan gaaffii. Firoo, osoo xiqqoo naa turtanii fadha firoo. Okay. Gaaffiin isinillee gaafattanii, ani Sheek Hamzaan gaaffiin isaan gaafatanii jira. Nagaaf rahmata kee itti dhangalaase.